Idaa amartukum bishay'in, yoo waan tokkotti ani isin ajaje dalagaa jedha Rasuulli. Waan irraa dandeessan dalagaa. Waan ani irraa isin dhoogge guutumatti irraa dhooggamaadha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ka ajajaa waan dalagamuu qabu haga dandeettan jedhe, dandeettii jala kahe Rasuulli. Haga dandeessan waan ani itti isin ajaje dalagaa. Waan ani irraa isin dhoogge immoo dandeettii jalan kennu guutumatti irraa dhorkamaa. Namni waan tokko irraa dhorkamuu hin danda'a. Garuu waan ajajame hunda dalaguu hin danda'u namni. Hunda hin danda'u. Saniif ajaja dandeettiidhaan waliin hidhee, dhorkuu immoo dandeettii walitti ni hidhe Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. In at'amaka abuuka khubza faqad at'amaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam min maa'idati alwahyi sharafa wa izza. Yoo abbaan kee qixxaa fi buddeenaaf daabboo si nyaachisee jasada kee qallabee dallabe, Nabi Muhammad ruuhii kee qallabe. Qorii san irraa dhufte Qur'aanaaf hadiisa. Nyaata san irraa dhufe ka ruuhiin ittiin qallabamtu, ka waan feete soo nyaatte, kitaaba feete soo dubbifte, amantii feete soo hordofte, saayinsii feete jala soo fiide, waan abadan laga Nabi Muhammad keessaa quufuu dandeessu bakka birooti argachuu ima hin dandeenye abadan. Abbaan kee huccuu gannaa fi bonaa ka arfaasaa fi birraa yoo sii bite, ka wayta bonaa huccuu haphii, ka wayta qorraa huccuu furdaa sitti uffise, Nabi Muhammad immoo faqad albasaka rasuulullahi thawban wa thiyaaban wa thawaaban. Uffata har'a bichaa miti, libaasu taqwaa ka jahannam irraa si ittisu, akka jahannam jismii keenyaan Nabi Muhammad si uffise. Kamtu caala? Abbaa keeti moo rasuula keeti? Abbaa keeti moo rasuula keetu caala? Yoo abbaan kee mana dhoqqee fi simmintoo fi bilillee fi mukaa fi mismaara walitti tume mana gaaddisaa si ijaare, Nabi Muhammadiin immoo sababa isaatiin Rabbi jannata keessatti adada ati subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi azim jettu mana si ijaaru Rabbi. Nama waa ja'a of naa qabe jannata keessaa irra walakkaa jannataatti mana bareedaa ka sammuun isaa yaaddee hin beekne natu of qabaaf jedha Rasuulli Rabbi. Akka Rabbi isaa kennu Rabbiin kadhaaf jechuudha. Waan dubbatu keessatti akkan kijibne, arraba tiksuu, qaama tiksuu, waadaa namaa galte tiksuu, amaanaa namni si bira kaa'ate tiksuu. Haadaa huwa shari'atu rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Ka gaafa ta'ziyaa sunnaa rasuulaa jala fiidee, gaafa sargii faranjiif yahudaa jala fiiduu rasuula rabbiin jaallanne, anta kadhaab. Ka gaafa dhimma namaa maa shari'aadhaan hin deemtu namaan jettu, ka gaafa dhimma keetii yoo nam shari'aa dubbatu atiyuu rabbiin sodaadhu namaan jettu, anta kadhaab, hin kijibda. Ka gaafa sitti tole qofa salaattee soomtee diinii kana fafakkeeffatte, yookiin immoo guyyaa jum'aa suuratul kahfiin Facebook irra post nuu goote, yookiin speakeriin mana keessatti banattee dhageeffattee guyyaa jum'aa dhidhiqattee salaatte, guyyaa kaan salaanni hin jiru, seerri tokko hin jiru, shari'aan tokko hin jiru, anta kadhaab, ati kijibaadha. Ma ahbabta rasuulallah, Nabi Muhammadin hin jaallanne. Waraqaa fi gaazexaa fi oduu fi miidiyaa fi diraamaa fi piraankii wanni duniyaa guutuun si biratti qabatamaa fi fudhatamaa fi gammachuuf jaalala sii kennee, hadiifni Nabi Muhammadiif Qur'aanni Rabbii yoo si biratti mi'aa san hin qabaanne, anta kadhaab, kijibaa, ati rasuula Rabbii hin jaalanne. Ka gaafa gammadde qofa diin fudhattee, ka gaafa lolte aarte diin rasuula Rabbii gattee miilaan irra deemtu, anta kadhaab, ma ahbabta rasuula Allah sallallahu alaihi wasallam, rasuula Rabbii hin jaalanne. Rasuulli Rabbii jaalachuun isaan dhugoomsu, waan isaan itti nu ajajan dalaguu, sunnaa isaaniitiin dhaadachuu, bakka namni diiniidhaan saalfatutti ati diiniidhaan boonu. Diiniidhaan hin boonna moo hin saalfannan? Ittiin boonna moo ittiin saalfanna? Waan har'a ati yeroo ati diin jajjabeessitee, areeda kee filattee, surree tee gabaabsitee, diin islaamummaan sirraa mul'attee, bareedina miidhaginni meeqa sirraan argame, yeroo ati deemtu namni faaraadha, kun zamana hin fahamne, gadduubatti hafaa namaatti namni siin jedhu keessatti qaanfatta taanaan, ati rasuula rabbiin jaalanne. Bakka namni sunnaa rasuula rabbiitiin qaanfatutti ati achitti dhiirummaa, bareeduma diin Nabi Muhammad agarsiisuu qabda sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf. Jaalalli Rasuula Rabbii sadan kanaan mirkanaa'a. Nama isaan jaallatee, waan isaan jaallatan jaallatee, Rasuulli Rabbii illee isa jaallatanii, Rabbi illee isa jaallatee, guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammadii wal argu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akkatti uffatan qaban, akkatti nyaatan qaban, akkatti socho'an qaban, akkatti rafan qaban. نحن نحب سواكه وعصاه ونحب نومته ويقظته ونحب سفره وحضرته صلوات ربي وسلامه عليه. Akkaataa isaanii guutuun Rasuula Rabbii qeeballe jaalanne, yoo dogongoraa fi hanqinni sababa hanqina imaana keennaatiin nurraa mul'atellee, keessi keenya Rasuula Rabbii jaallata. Namticha tokko sahabaa Rasuula Rabbiiti, yeroo hedduu farshoo dhuga. Farshoo dhuguun haraama. Namni farshoo dhugu ibidda gala. Yoo irraa osoo hin toobatin du'e jahannam seena namni farshoo dhugu. Nama farshoo dhugu malaa'ikaan Rabbi ittiin kalooftu. Rabbi biraa jibbamaadha. Rabbi biraa darbamaadha namni farshoo dhugu. Yeroo ammaa maqaa gargaraa itti moggaasee, namni bifa gargaraatiin zamanan nu godhe, hiriyya akkas na godhe, zamanni badee jira jedhaatuma farshoo bakka argite seentee dhuydu. Anta lasta min ummati Muhammad. Sunnaa Rasuula Rabbi jala deemaa hin jirtu. Ummata Muhammad keessa lakkaa'amaa hin jirtu. Keessattuu halaalfatte taanaan, halaala maal qaba, akkanumaan shari'aan mataa nu cinqa fa'a jette taanaan, takfur, hin kafarta, islaamummaa keessaa baata. Osoo haraamummaa isaa beektu, akkanumaan islaamummaan mataa nu cinqee dhiibbaa nurra godhe malee farshoon maal qabdi jette taanaan, islaamummaa keessaa baata. Yoo ammoo osoo hin halaalfanne lubbuu tee dadhabdee ka dhuydu taate, faasiqa jedhamta. Munaafiqa jedhamta. Nama sadi Rabbi ijaan achi ilaalu jedhan Rasuulli Rabbi guyyaa qiyaamaa. Sadan keessaa tokko nama farshoo dhugu Rasuula Rabbi jedhan sallallahu alaihi wasallam. Nama sadi malaa'ikaan ittiin dhihaattu jedha. Nama huccuu uffata shittoo za'faraan jedhamu, shittoo dubartii qofaa uf dibatee deemu, malaa'ikaan ittiin dhihaattu. Nama janaabaa qabullee haga inni dhiqatutti malaa'ikaan ittiin dhihaattu. Nama farshoo dhuge yeroo inni sakkare sanillee malaa'ikaan Rabbi ittiin dhihaattu Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma ta'uu wajjin farshoo dhuguun kee, badii dalaguun kee, dogongora adda addaa keessa bu'uun kee Rabbi irraa fagaatte jechuu miti. Mucucaachuun, dogongoruun banii Aadam irraa argama. Dhoqqe irraa uumamne waan ta'eef mucucaachuun nurraa hin oolu. Waan dhoqqe irraa uumamneef, waan biyya irraa uumamneef. Garuu irra filamaan namaa nama kufe. Kufuun salphinaa miti, kufanii achitti hafuudha miti. Dogongoroon salphinaa miti, dogongora sanirratti hafuudha, achirratti du'uudha. Kullu banii Aadama khaxaa, namni hin dogongorre hin jiru. Rasuula Rabbi jedhan sallallahu alaihi wasallam. Namni yoo toobate, yoo sirra harka Rabbitti kennate, yaa Rabbi an keeti. Yoo warra gaggaarii qofa ofitti fudhattee dadhabaa fi laafaa mujrimummaa kiyya wajjin nagatte, an eenyuun qaba jedhii Rabbi deebi'i, toobadhu, jala sarar. Wallaahi Rabbi si gargaara murannoo kee yoo arge Rabbi. Walaw araadu al-khuruuja la'addu lahu. Osoo bahuu barbaadanii silaan qophaahan jedha. Namni bahuu barbaadin qophaahami. Namni jannata galuu barbaade qophaahuu qaba. Qophiin maali? Tokkoffaa toobaan. Hin toobannaami. Wanni an kana kaaseef gadaa Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam amma nama farshoo dhugu. Nama badii gargaraa keessatti argamu. Ijoollee teenya kaa namni garii rifeensa gubbaa kanaan biqilchee jala ciree surree fa'a akka fedhe godhee deemu. Namni gariin sadarkaa kufriititti achi darba. Dogongora. Irraa fagaachuulleen dogongora. Itti dhihaatanii gorsanii, ofitti as qabanii, jaalala dhandhamsiisanii, bareedinaaf miidhagina islaamummaa itti garsiisan malee, fageenya ijoolleen Rabbii, ijoolleen rifeensa jala cirtanii deemtan hundi isin warra jannataatii miti haasayaa miti kun, yaa akhi, islaamummaa miti kun. Islaamummaa miti. Namni tolfachuun, miidhagina islaamummaa agarsiisuun dirqama keenya. Dogongoruu danda'a namni. Gadaa Rasuula Rabbii namicha sahaabaa tokko jira. Gizee hunda farshoo dhuga. Sahaabaa farshoo dhugdu takka dhageessee. Hin jira sahaabaa Rasuula Rabbii keessa namni farshoo dhugu. Nama zinaa dalage jira. Sahaabaa tuquufi miti bara. Ilma namaatiin dogongora namni. Garuu toobatan, hundi sahaabaa warra jannataati. Hundi sahaabaa warra jannataati. Warra Rasuulli Rabbii maqaa dhahee himee fi kan himin illee hundi isaanii warra jannataati. Binassil Qur'aan. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Intaha. Ummata qaafa waggaa 1400 dura jannata seenee, meeshaa hiikkatee jannata gale, ebaluu warra jannataatii miti jechuu hin dandeenyu. Editingiin qeebaltu sahaabaan. Editingiin qeebaltu har'a waggaa 1400 booda hukmiin sahaabaa editingiin qeebalu. Sahaabaa kan gadi qabdee ol qabuu hin danda'amu. Dhumee jira, intaha, balballi cufame, dubbiin dhumate. Farshoo dhugee ima fidanii tuman yeroo hunda. Gaaf tokko qabanii fidan farshoo dhugee. Maali kun, Rabbi isa haa abaaru, yeroo hunda fidanii jedhe, kana yeroo hunda mataa nu garagalche jedhe saabtichi wayii achi ilaale. Jecha inni jedhe kana dhagahe Rasuulli. Ka'an lafaa Rasuulli Rabbi. Akkas hin jedhin jedhanii. Shayxaana irratti hin gargaarinaa Rasuulli. An nama kana Rabbiif Rasuula Rabbii jaalatuu isaa beekan Rasuulli Rabbii. Laal farshoo dhuguu isaa wajjin Nabi Muhammadiin jaalata Rabbiin jaalata. Qaanqeen imaanaa isa keessaan dhaamne. Haga keessi kee kun halaala kun haraama siin jedhu keessa sagaleen sun jiru ati qalbiin kee hin duune hin jira. Guyyaa tokko hin deebite inshaa Allah. Gaafni ati duute gaafa kami beekta? Kuni halaala kun haraamaa lubbuun kee jechuu dhiifnaan duute jirta ati. Gaafa jirtu immoo qalbiin kee jiraachuu wanni ati beektuun keessi kee kun wayita waan fedhellee dogongora fedhe dalagu keessi kee kun wanni kun hin ta'u jedhaa osoo beeku osoo didu kun keessi kee akkasitti osoo beeku itti deemnaan qalbiin kee hin jira deebi'uu qabda ati. Kanaaf sahaabtichi tokko dhufee Rasuula Rabbii bira yaa Rasuulallah zinaa dalagaa hayyama naa godhaa jedhe. Rasuulli Rabbii achi darbe hin abaare hin arrabse hin abaare laa kottu natti as kala jedhe. Zinaa kana osoo haadha keetii dalaganii jaalattaa laa laa laa. Inni haadha tee hoo adaadaa tee hoo adaadaa gara lachuu adaadaa gara haadhaa adaadaa jettiin Oromoo ta gara abbaa immoo abbeertuu jedhan. Abbeertuu jedhanii yookiin adaadaallee jedhamti abbeertuullee jedhamti. Abbeeraa kun abbeertuu. Feetaa osoo jalatti illee hin fedhu. Mucattii tee hoo hin fedhu. Jaartii tee hoo hin fedhu. Bara akkasumatti namni jara saniifillee ofii jara of jara saniifillee jibbaadhe jechuun namni ati badii itti dalaydu kun jara kana keessaa tokko maa mire achumaa rasuulli rabbii qalbii isaa irra harka ofii kaahanii yaa rabbi qalbii isaa naa xahaarsi qaama isaa haraama irraa naa eegi dogongora isaa naa dhiisif jedha namtichi wayita achii bahu waan haga zinaa jibbu qabu لأنه خرج من المستشفى هوسبيتالا بهم يقسمت طبيب القلوب وجيس قلبي برا به صلوات ربي وسلامه عليه Dogongoruun ni jira jaalalli rasuula rabbii maasiyaa garii dalaguudhaan nama keessan badu. Namni gariin osuma rasuula rabbii jaalatu dogongorri irraa argamuu danda'a. Garuu immoo jaalala rasuula rabbii fakkeeffataa bakka dogongoraa fi dhoqqee fi baktii hundatti argamuu qabu. Bakka shirkitti argamuu qabu manni namni ummata Muhammad keessatti of lakkooftu. Iddoo shirkiin keessatti gaggeeffamu, bakka ulamaan irraa seene, bakka ulamaan irraa masjida irraa sitti haasaye, iddoon kun haraama siin jedhe, wanni kun haraama siin jedhe, koonsartii ta'e, istaadiyeemii ta'e, bakka abbaan fedhe itti si waame, maqaa Oromummaatiinis ta'e, maqaa sabboonummaatiinis ta'e, bakka shari'aadhaan walitti bu'u taanaan hin jiru. Filmaanni jira achitti. Bakka Rabbi wanni kun waan Rabbiiti jedhametti filmaanni hin jiru. Nuti duniyaa tanarra ka jiraannuuf eenyuuf? Lillaah. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin. Jireenyi keenya hundi Rabbiif. Wanni duniyaa tanarra jiraannuuf. Gaafa diiniin tuqame, gaafa diiniidhaan tuqamne hiika tokko hin qabu jireenyi nuuf. Hiika qaba. Asitti immoo dhumarratti dhaamsi tokko ka isinii qabu yeroo aduwwiin tokko tokko gadheen tokko tokko namni firaasha sheeriitiin dhalate tokko firaasha sheerii beektaa? Firaasha sheerii nama firaasha sheeriitiin dhalate jechuun maal jechuudha? Warra firaasha sheeriitiin dhalate firaasha isaa sheerii ka siree sheeriin beektaa? Ittiin dhalate warri mataa isaanii dukkanni dhaale ka waan jedhutti osoo ka beeku ta'ee fokkina jecha isaa san itti qaanfatu umrii isaa guutuu itti gaabbu umrii isaa guutuu yeroo tokko tokko gabbaatee gadheen takka wayita nabi Muhammadiin arrabsitu sooshaal miidiyaa gubbatti tarkaanfiin ummanni islaamaa fudhachuu qabu maal fa'i? Tokkoffaa arraba namni sun nabi Muhammadiin arrabse fuutee bakka adda addaatitti sheer godhuun haraama. Arraba namni sun nabi Muhammadiin arrabse viidiyoo san argite qad tajidu maqxa'an من الصوت أو من الفيديو لا بد أن تدسه في التراب biyyee si biraa san keessatti gad awwaaluudha. Wanni ati fincaanii fi sagaraa fuutee olii gad hin deemtu hin jira. Fincaanii fi sagaraa. Imaamu Shaafi'ii namni wahii arrabsee bara. Namni wahii dhufee itti hime. Ebalu isin arrabsee jennaan dhufee itti hime inni hin jiru kaa bakka inni hin jirre arrabsee mi dhufee itti hime ebalu isin arrabsee jennaan dhugaadhaa inni na arrabsu inni xiyya darbate xiyya san immoo inni naan hin agarre ka xiyya san fuudhee fidee natti sakka'ee na waraane si jedhe. Namni arraba namaa si fide lama si arrabse jedhan. Arraba namaa namni si fide maal? Lama si arrabse. Nama si arrabse tokko yoo jalaa deebifte jalaa aarte waa sadi balleessite jedha yeroo takkatti. Tokkoffaa. Wanni inni si arrabseef waan biraa maa inni si aarsu malee. Yoo aarteef fedhii isaa san mirkaneessiteef tokko. Fedhiin isaa mirkanaa'e yoo ati aartee lolteef. Lammaffaa, aarii keessanii wanni inni baratu, arrabni duraatuu waan bakka argatee fakkiin lammaffaa si arrabsu affeertee jirte jechuudha. Sadaffaa, nama si arrabsisanii wal qixxoofte jechuudha yoo aarte. Maaliif jennaan, amma yoo ati harreen si dhiittan dhiitta harree ati. Harree yoo si dhiittan dhiitta. Saree yoo si ciniintan ciniintaati. Nama garii jiraataa jiraa ajjeesuun jarumaa callisuu jedhama. Jiraa ajjeesuun. Dubbataa salphisuun jalumaa callisuudha. Garuu asitti wanni beekuu qabdan qabxiin tokko, gaafa kasi arrabsu sun beekamtii guddaa qabaatee si miidhe, gaaf san jalaa callisuun isa jiraachuudha, inni isa jiraachisuudha waan ta'eef itti callisuun hin barbaachisu gaafa garii. Gaafa arrabni isaa sun biyya diigaa jiraate, waa balleessu jiraate, dhimma kee bira taree dhimma biroo tarkaanfate, callisuun hin ta'u. Tokko namni wayta Nabi Muhammadiin arrabsu sallallahu alaihi wasallam homaallee irraa hin buusu, hin hinaafe, hin dadhabe. Hordoftoota isaanii biliyoona 2 addunyaarra guute, kan miidhaginaaf bareedina kan saayintistoonni addunyaa hundi dinqisiifatan, rasuula Rabbii kan wanni isaan dubbatan har'a saayinsiidhaan bakka meeqatti yuunivarsiitiilee addunyaa keessa mirkanaa'u jiru, ka saayinsiin teknooloojiin meeqa dhufee har'a waan Nabi Muhammad waggaa 1400 dura Madiinaa keessa taa'anii, biyya gammoojjii hadaaraa qaroomina irraa fagoo turte san keessa taa'ee haasahaa ture, har'a Awurooppaa fi Ameerikaan mirga kenniteefi, beekamtii kenniteefi, har'a addunyaan har'a qaroomne jettu sun keessatti wayita kana argu akkamittiin hinaafne gadheen? Kanatu isa arrabsiisa, kana isa quuqa. Hinaaftuun, hinaaffaan, waanyoon, hisdiin ulfan dhalanne bara ka bara kullii ittanaa jiraatu bara ulfa nama keessaan baane, ka gizee hunda ulfa baatee deemu. Hinaaffaa santu isa arrabsiisa. Wayita namni Nabi Muhammadin arrabse, qabxiin dura arraba isaa fuutee asii achi hin deemin, sagaraa fi fincaan isaa, dhoqqee isaa san fuutee olii gadi hin deemin tokko. Lammaffaa, wayita namni rasuula Rabbii arrabsu, wanti namoota gadhee takka takka maqaa biyya keenya keessaa fi biyya alaallee addunyaa keessa bakka bakka jirtu hin beeytanii, yeroo hedduu wanni akkasii argama miti. Keessattuu zamana kana fa'a hin babbaay'ata. Maaltu akkasi baay'ise jennaan, ulamaa'ni dhunuubu ummatihi jedhan. Maasiyaa ummata Muhammad dalagaa jirutu Nabi Muhammadin arrabsiise jedhan ulamaa'ni garii. Maasiyaa nuti dalagu jiru, diinii nuti gadi dhiifne, diinii nuti ittiin qaanfanne, wayita waluma keessa laaqamnee mazmuurii fi waan warri kun gadi dhiisu guutuu feesbuuka keenyarra post goonee walumaan jedhaa oollu, wayita akkasin laaqamnu san nu tuffatan, tuffii keenya argan. Haga nuti diin gadi hin deemne argan. Achirraa nama bar nama tuffatan, namni ka humna qabdan ka dandeessan tumaa jennaan, gowwaan galee jaartii tumee jedha. Namuu nama isaa gadii tuma, nama isaa gadii tuffata. Ati diin gadi hin deemtee diin Nabi Muhammad gad xiqqeessinaan dhufee si gubbaa ba'e.